Dhahe tanaafiin jarjarsee maqaa Rabbii dhahe. Yaa Rabbi, naaf tahii atummaan gargaarsa akkaaniin dubbadhuuf waan jiraana keessa sii walin nu fidee xiqqaa guddaa jaarsaan nama wali hin beekne kan nuun arkin tasa akka waan waliin turree mana tokko keessa wal fuullee nu dhaabdee islaamummaan badhaasa. Waan ajaa'ibaa takka, waan haalaan nu boonsa, meediyaan islaamaa meediyaa kaan keessa bakka kheyrii deemaa waan gaarii dabarsa. Kana malees keenyaa keenyummaan nuuf dansa. Keenya kaanaan dhufee kunoo kunuu isa, keenya taanaan dhufee kunoo kunuu isa. Qarshii hin kafalluuf, bilaash nuuf dabarsa, nurraa nuuf dabarsaa, tokkummaa agarsiisa. Maal himee maal dhiisaa, akkam je'een ibsa? Islaamummaa qabaa bartanaa si faarsa, tokkummaatu qabaa bartanaan nu faarsa. Kanaaf haa tokkoomnu, tokkummaatu dursa. Kanaaf haa tokkoomnu, tokkummaatu dursa. Allahu Allahu Rahmaan yaa Sattaari, tokkumma barbaannaa, atummaan nu jaari. Muslimni nu tokko, hin baanu gargari. Fakkeenya aalamaa yaa ergamaa gaarii, karaa keessa yaanaa, hin taanu firfirii. Goottan diin islaamaa, dubartii fi dhiirri, sahaabota keenyaa isin yaa gaggaari, warra Rabbiif je'ee hojjetu waan gaarii, kan walin rabbashnee, kan hin jirre girgiriin. Maal himee maal dhiisaa, hojiin keessan bahri. Mee xiqqoo yaadadhu gaafa lola Badrii, tokkummaan kaanii wanni godhan jarri, kan isaan galmeessan bu'aalee gaggaarii. Nutoo tokkummaa dhiifnee maaf deemna gargarii? Wayaa Rabbi nu yaarii, walin nu miggaarii. Milkaa'uu barbaannaa, ati nu gargaari. Milkaa'uu barbaannaa, ati nu gargaari. Alhamdulillahi, kan ijaan wal garre ni jirraaf, wal garre hin garru osoo hin jirre. Rabbiin rahmata haa godhuuf Rabbii warra tare. Yaaboo haa yaadannu kaleessa waan dabre, tokkummaan sahaabaa gaafas keessa ture. Meeqaatu balleessuuf mataan isaa wareere? Barsanuu sahaabaan isaan hedduun turre, lakkoofsi xiqqaatus nama caalen garre. Tokkummaa qabanii osoo wal hin hirre, dubbiin achi jirtii silaafirraa barre. Kanaaf bar tokkummaan waan duraanuu ture, arra jaarra seetee akkan dogongarre. Nu ammaas tokkumaa, duriis tokko turre. Islaamummaa takkaa sanumaan nu dabre, takkaa tokko takkaa maaf addaa wal hirre? Yaa Rabbi, nu tokkoomsii, booda akkan kasaarre. Yaa Rabbi, nu tokkoomsii, booda akkan kasaarre. Alhamdulillahi, yaa Rabbi, ammallee Rabbiin keenya guddaan diin islaam nuu file, karaa irra gaarii kan islaamaaf tole, kan nama tokkoomsuu osoo addan fille. Tokkolleen hin jiru diin islaamaa malee, diin islaamaa malee. Kennaa guddoo tanaa dhiiroo maaf wallaallee? Islaamni hundinuu beeke obboleeysa, sabaan wal qoqqooduu haqi qoma keeysa. Kun jecha Rabbiitii qur'aanaa odeeysa. Yeroo takka takka wanni nama aarsa, keenyumaatu wal dhibee bineensa nyaachisa. Bakki kun na dhibdee hedduu na yaachisa. Anis karadhee Rabbi ni dandeeysa, atummaan nu beeytaa waan nu gammachiisa. Nuu kanni yaa Allah, nuu ta'i gargaarsa. Nuu kanni yaa Allah, nuu ta'i gargaarsa. Tokkummaa yaa tokkummaa, maali hiikkaan isaa? Tokkummaan tokkuma, waliifis gaaddisa. Fakkeenyaaf ni beeytu kan ta'e ilbisa gamtaa malee yaa'u sanuu ni birrisa. Naman tuquu xuynaan hamtuudha hiddaansa, joollee bira kutee nam guddaa boochisa. Boo'uu wayya wayyaa nillee ni ajjeesa. Tanaaf kabajamaa jiraata manasa. Inni kun xiqqaadha yoo laalte, qaamnisaa qaamaa xiqqa malee maqaansaa kannisa. Tokkummaaf beekamee gamtaa sababnisaa, nuti faan barnamaa, innilleen ilbisa. Keessattuu islaamaa taanii barbadaasa. Yoonii fi tokkoomne maaltu nu booreessa? Deebii gaafii tanaa ani siifin dhiisa. Kanaaf haa tokkoomnu, tokkummaatu dursa. Kanaaf haa tokkoomnu, tokkummaatu dursa. Isin yaa sahaabaa ummata gaggaarii, diinumaan tokkoomtan karaa irra gaarii. Diin islaam tokkumaa kan ammaa fi durii. Yaabuu haa of laallu, kunis sanii bari. Isaan amma hin jiran, isaan warra duri. Nutis gaafsan hin jirru, amma jirraa bari. Guyyaan deemaa dhufee tarii ni taraa fuuldurri, nuunis akka isaanii ja'a warra durii. Durii ammaa durii amma dhufaa barri, waan dhalootaaf ayaa unkurii dabarsee, waan gaarii yaada hamaa baasii xarrabii cicciri. Diinirra tokkoomnaan hin baanu gargari, diinni nuun tokkoomnaan hoggayyuu hiraari. Diiniin haa tokkoomnu, isaa irra gaarii. Diiniin haa tokkoomnu, wallaa isaa gaarii. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, yeroon bareedduudha. Sheeka keenya, sheeka guddaa, Sheekh Yuusuf, kan jarri lamaan obboleeyyanumaa gaa namni aangoo walii dhiisu. Akkuma sahaabaanu haadha manaa walii haadha manaatirra aangoo irra jabdu beekaa. Aangoo walii dhiisanii takbiirtaan naasimadha. Allahu.